Ashamar kafune kam jirtu hordoftoota kabajamtoota Qaanqee Show oduu Qaanqee Show sin dhageessifnaa oduu waliinaan guma baasgaaluuti hangafoota oduun eegalla. Namaaf sagalee ta'anii bu'aasa arguu caalaa wanti nama gammachiisuun jiru jedhee weellisaa ibsaan fileetaa'u. Aksiyoonni qarshii miliyoona 1,556,500 ijoollee weellisaa gooticha Caaluu Hundeessaaf gumaachame. Godinni baalee ba'aa hongee mudatee barmannaa gaafate. Gara babal'ina oduutti yoo ceenu immoo artistii kabajamaa fi jaallatamaa yoo sangeetaan walleewwan kiliippiidhaan hojjete kanneen akka keenyeroon sorsori waatu jira waatu sadii obsa jedhamanii yeroo dhiyoos weellisaa beekamaa jirudha. Weellisaan kun godina Shawwa kibba lixa aanaa Sanqaleetti kan dhalate mana barumsaa tokko kaasee hanga sadarkaa lammaffaatti Galaa Tulluu Booloo mana barumsaa Fiituroorii Abdii Goorgis Dinagdeetti kan barate yoo ta'u yuunivarsiitii Jimmaa seenee barnoota aartii akkasumas barnoota biizinas adiministireeshin jedhamuun digirii lamaan erga eebbifamee booda gaa tokkoof biiroo aadaa fi tuurizimii Oromiyaa keessa hojjechuun walleewwan miira namaa kakaasan jiruuf jireenya hawaasaa mul'isan hojjechuutti fuulleffate. Walleewwan babbareedoo hojjechuun hawaasa isaa biratti fudhata. Tama kan argate weellisaa yoo sangeetaa'uun walleen inni mata duree sadii obsu jedhuun baatilee muraasa dura gadhiisa namoota miliyoonaan kan daawwatame yoo ta'u dhibba kanas namtoonni siyaasaa Oromoo erga hidhaatii ba'anii kaasee miidiyaalee hawaasaa gubbaatti daran qoodamaa jira. Weellisaan kun miira yeroo ammaatti dhagaame kan ibsate yoo ta'u yeroo sirba baasee turee fi miirri ammaatti dhagaame erga ta'uusaallee ibsatee jira. Sirba mata dureen isaa sadii obsa jedhu yeroo ibsus ilma namaaf yeroo sadii of eeggannu erga kennitee booda sana dabarraa waan hamaatti akka deemutti kan jedhu sumni sadii walutu bee ol baata tokko keessaa irrannaa wanti irra keessuun ni jiga. Eeggannoonis sadiitu kennama gorsi sadii kan kanaa achi namummaa dhaabaa kan finkee kan of eeggannoo fi gorsaa olii ta'a jechuudha kan jedhu yoo isaan akka sabaatti lama obsinee sadii obsinee fiixeerra jirra yaada jedhu ibsuufan erga jedheen booda sirna siyaasaa darbarraa kaanee haala uummata keenyaa yeroo laalu uummanni obsee dadhabnaan futtaafachuuf jira tarkaan fiitti deemee ergaa jedhu of keessaa qaba kan qabudha jedheera. Walisaan kun yeroo waa'ee bulloo kaasus wallee kanaan mata duree sadii obsa jedhu kennus namoonni wallee kanaan maqaa bulloo jedhuun kaasu kan jedhu osoo sirbi kun istuudiyoo keessaa hin bahin akka namni bulloo jechuun danda'u tilmaameen ture kan jedhu sadii obsa jechuun waa'ee bullootii wal qabatee ergaan dabarsu barbaade sirnaan kan ibsudha jedheera. Weellistoota akka Dabbabaa Addamaa, mata duree Dibaabee jedhu Margituu Warqinaa, mata duree Obomboleetti jedhu Fiyaan Du'aalem Gosaa, mata duree Michoo Dhugaa jedhuu fi Gadaa Tukkeeti, Taaddalaa Gammachuu, mata duree Barbaraan jedhuu fi weellistoota hedduu walaloo fi yeedaloos qopheesseera. Dilgatii yookaan albama haaraa hojjechuu erga galee waggoota sadii akka guutee himuun gara xumuraatti fidaa akka jirus gamanumaan ifoomseera. Aksiyoonni qarshii miliyoona 1,456,500 ijoollee weellisaa gooticha Caaluu Hundeessaa baankii hojii gamtaa Oromiyaan gumaachame. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa ijoollee weellisaa Caaluu Hundeessaaf aksiyoona baankii qarshii miliyoona 1,000,000 dhiyaatu bituu maatii isaa cina jiraachuu mirkaneesse. Baankiin dhaadannoo jijjiirama guddaa funnate jedhuun beekamtuun afaan aadaa seenaa fi duudhaalee uummata Oromoo irratti kan hojjetu teessoo magaalaa tokkummaa Afrikaa kan taate magaalaa guddittii Oromiyaa fi handhuura Oromoo kan taate Finfinnee keessatti maqaalee Oromoon ganama dachee isaatti waamu irratti hundaa'uun damee isaanii moggaasanii orma dura dhaabbachuun aantummaa Oromiyaa agarsiisaa jiru. Baankiin kunis hojjettoota isaarraa maallaqa walitti qabuun maatii gooticha Oromoo weellisaa Caaluu Hundeessaa bifa gumaachaatiin aksiyoona badhaase. Aksiyoonni kunis maqaa ijoollee Hacaaluu, wabii Hacaaluu Hundeessaa, milkii Hacaaluu Hundeessaa fi giiftii Hacaaluu Hundeessaatiin kan bitame yoo ta'u pirezidaantiin baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Dirribii Asfaw mana maatii gooticha Caaluu Hundeessaatti argamuun ragaa bummaa aksiyoona kanaa harka maatii isaatiin ga'uun daran uummatichaaf hojjechaa akka jiran agarsiisaniiru. Namoonni tokko tokkos miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti eeruun geggeessitootaa fi hooggantoota dhaabbatichaa galateeffachuun dhaabbata akkasii qabaachuun akka isaan boonsee fi kan jajjabeeffamuu qabudhas jedhaniiru. Aksiyoonni kunis egeree daa'imman gootichaa Caaluu Hundeessaaf ga'ee guddaa akka taphatu eeruun kana booda bu'aa baankichaa keessaa yeroo yeroon ijoollee kanaaf akka eeramus gamanumaan addeeffameera. Biiroon barnoota Oromiyaa qubee odaa fi faajjii mootummaa naannoo Oromiyaa loogoo waajjiricha irraa haqe. Biiroon barnoota
የሆኑት ሮሚያ ወጋድ ደማውሊፍ ለጎዋ ድረሳ አልወን ፋጅያ ባገዳ ፈካቹ ወልከ ሰፈረመን ኦዳፊ ቁቤ አባ ጫዳው ፍራካን ቀቡክ ታውሌ በርኖተ ሚሊዮን አለካማን አፋር ሮሞቲ መጣን ሲሰረት ለጎዳ ፋጅፊ ቁቤ ቀቡ ፈየደማ ከንቱሬ ጉዮቱም ራሳ አስትገሩ ሎጎ ከነጅጅሩን ሳዋ ሶሮሞ ሙፈቺሴራ ቢሮን ኩኒስ ቁቤ ፋጅፊ ኦዳ ገኑሳ ከምቤክሲ ዮቶ መቃጅ ጆሊ ዱፈጀኑን ኦዳን አሉን ፋጅፊ ቁቤ ሎጎ ዋጅሩ ቸራ ሀቀሜ ጅራ ጂያፍሩ ድረስ ብራኑ ነጋ ሚኒስቴር በርኖታ ተኡን ጋፍ ሙደሜ ለብሲ ለብሲን ሰቡን ማኬ ሰመነት ዲሳ ኮታ ጀቹን ኦጅቶ ተዋጅረ ሳትራደ ቴካንትሮይ ሶቱ መስውቶ ሮማ ፊ ኦሮሚያ ይማመተ በርኖታ ቲናዋለማ ከንጅረን አዩቤ ካፊ ሰቡን ቶን ኦሮሞ ኢባጎቹ ደንዳ ምርት ደመቂና ነከረቶ ጅተን ሊገመኑ ማን ኤረሜራ ወጋተ ኩዱረስ ዳበን ፕሬስ ኢትዮጵያ ጋዜጣ በሪሳራ አስጣ ኦዳ ሀቁሳ ከን ያደተሙ ዮተው አሳሞቱማ ሀስጣፊ መለቶ ኦሮሞ በሌ ሱረት ጥዬ ፈቴ ኦጅቻ ጅራችን ሱሳስ ዋን አገር ሲስኳን ቀቡዳ አለከናኒስ ከንቲያን ኦሮሚያ ለጀቹን ያ ኦሮሞ ያ ሀዩ ኦሮሞ ደመቃ ጀቹ ሚዲያ ላይ ዋሳረት ገርበውን ቄሮ ፍቀሬን ኦሮሞ ያደ ኬስሳን ጅሩፍ ቶምናን ብሰቻ ጅሩ ጎድን ባሌ ባኪ ቦሮሚያ ከነርገም ሁን ጊያማቴፍ ነማፊ ቤለዳፊ ገርጋር ሰተተማ ከታስፈሙፍ ጋፈቹን ሀዋኒ ኩመዲ በለማፊ ኩመቶርባ ተመተው ሊያከሚደሜ ፎሜራ ሶረተነማፊ ቤለዳረ ተንቂና ከሙደተይሩን ሰበበ ጅጅረም ቅሊንሳ ነው ጊን ጎድኖት ኪ ቦሮሚያ ቦሮናፊ ጉጂ ከስሙስ ብያውላ ኬንያ ኬንያፊ ሶማሊያ ትሳከ ሙደቴስ ከኒፕሰሚ ካበ ኬንያት ቤለዶን ሄዱን ሁን ጊያማ ወጋ ኩረን ኬሰቲ ሙደቴን ሚደመኒሮ ሮምኔሮ ዳሮ ቡድዱ ፊየሮም ቦናዴ ረቹናና ለጎድና ባሌ ባከዳዌ ሰረር ዳዌ ቃቸን ራይቱ ሰዌና ፊለገሂዳ ከይሰት ሁንጌ ሙደቹሳ ኦቡጄላና ዳም ኤፕሰንዲሩ አንቄኒ ሶረተናማ ፊ ቤለዳስ ከሙደት ዮቶ ለኮፕሲና ሞተመት ከርጋር ሰበርባደኒስ ኩማዲ በለማ ፊ ኩመሸንተማልተው ሲማሜራ ለረቹ ቡና ወልቀበቲስ ሚዳናማ ፊ ቤለደረት ከንቀቀብ ዮቶ ዋና ለሁንጌ ነው በመንከይሰትስ ቤለዶን ኩመሸኔ ወልዶአኒሩ ትበከና ሳዋዝኒ ቤለዶ ፊ ቀበቲ ገራና ለጎድንቻ ከምብሮፊ ጎድና ለርሲ ፌረር ጌቲ ጎዳና ጅራቹ ኤፕሰሜራ ደገርስ ከራሞ ቱማሙለታ ጅሩስ ጋ ከኢንታኔ ፊ ጎጊንሲያን አለ ጎድና ባሌ ባሙደት ኩንስ ባትሌ ለማኒቲያናኒ ፊ ሳውል ትሩዋ እንደንደውፍ ዳብሌም ቲሞቱ ማፊያ ዋዝኒ ሀርካ ከቲ ሂጠቱ ሆገና ኮሚኒኬሽን ጎድንቻ ጋፍተኒሮ ደበለታኒስ ቃሞሊንገር ጋር ስኛ ተቤለዳ ፊ ሶረተነማ ጉማቹ በርባደዮ ጅራተኑ ማኒ ጎድንቻ ካንሲ መቱ ተውሳስ ፎሜራ ወጋ ኩዳን ድረስ ሆንጌን ጎድንቻ ቲሙለት የከቱሬ ንያደተማ ኢዳፊ ደረራ ለሚሌ ኢትዮጵያ ሳውዲ አረቢያ ጅራተኒ ፈለነርገኒ ለሚሌ ኢትዮጵያ ኩመዱ ተለካመን ሳውዲ አረቢያ ደቀኒ ደም የሆኑ ጅገራገራት ቦባኒ ከነርገመን ጆቶ በየቦባሙ ማምባዳት ከነት ለሚሌ ኢትዮጵያ ማለን ማለቀው ህጅተን ያርገቹን ጅሬኛሳኒ ካንጅጅረን ጅሮ ለሚሌ ኢትዮጵያ ህዱንስ ቃሞሌ ነገኛ በየቲ ማናይዳት ደርበተሙን ደረራ ሀማብሳጥ ለማጅሮ ተርካንፊ ከነርዶፉ ለሚሌ ገረኩማ ኩዳኒ ተለካመን ገረብያት ካንዴፕ ፈመዮቶ ለሚሌ ኢትዮጵያስ በየቲ ኬ ሳባሱ ዩሮቶ ኩጥየ ፈኖ ከነርገት ያማ ሞጥየ ፈኖ ዳቤ ጅረጀራሜራ ቆባኖ ተምራስ ድርብ ኬሰ ለሚለ ኢትዮጵያ በየቲ ኬ ሳባሱን ከንደገተም ይወተው ለሚለ ኢትዮጵያ ኩንስ ረኮዋ ማኬስ ጅራቹ ዛኒ ማነሂዳ ኬ ሰታውን ካራ ሚዲያ ዋሳይብ ሰጃጅሩ ወምኒ ደሙ ለሚለ ኢትዮጵያ ስካኒም በከምነ ዮተው ጎተ ተኮሊብስ ለሚለም በየቲ ደማን ደኑ ተውሳኒ ፊ ኩታለም ጀታንታኔ ከይሰት ቢፈነ መገዲሱን ከነደማኒ ፊ ናሞኒ ዶን ለከጅራን አደፈሜራ የሮ ዲያስፖራን ገረ በየቲ ትዴቢውን ሃል ገራገራ ሳኒም ሚጀቴ ጅሩ ከነት ሚስቴር ዲማላፊ ሞቱማን በየቡልቻ ጅሩ ደንታ ለሚለ ኢትዮጵያ ማናይ ሄዳ ከይሰት ድራራ ሀማር ጋጅራን የጣቡንሳ አማም ለምኒ ለብየሳብ ገረጀ በሳፊ ዲማማ ከንታኔ ገር ሲሰጀቹን ደምቶን ኩኑ ቄቀሳኒ ለጊስ ፈቻ ከጅራን ኤራሜራ ኦቱ ኦዱ ኬንያን ጎለቢን እንደፎቶ ኦዱን ረዴ ቢኤስ ያደቺሳ ለማፍሰገለታኒ በዋሳ አርጉ ጫላውን ተመገመችሱን ድሮጀዴ ወልሳዩሳን ፍየታው አብዞን ቀርሺ ሚሊዮን ተቆፊ ኮመዲቦፊ ፊሽን ተሚጃፊ ዲበሸኒ ጆሌ ወልሳ ጎቲቻ ጫሉ እንደሳ ኩማቸሜ ወድን ባሌ ባሁን ጌሙደቴ ፕርማና ጋፈቴ ኩኔ ነንገ ፎቶ ዱኬኛ ትሮኒ ኦዱን ቃንቄን ሾራብ ቀበቴ ስንት ያተ ከነፈካት ቱሬ ኦዱ ብራ ነንገ ኦዱ ትሪብኒቲ አንቀንስ ወልን ቱሬ ጉመባስ ጫሉቲ ኮራብላ